بسم الله، الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا، أحمده تعالى وأشكره إلى الإسلام هدانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلى السعادة دعانا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين تجنبون وقد الإسلام لئلا يبع بالهلاك والكسران، والتابعين لهم وعنا معهم إلى يوم الحق واليقين. أما بعد، أولا قبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaan har'aan tanaa gammachuu wallaahi, baguma gammaddanii ikhwaanii fillaahi, namuutuu jaamii alhamdulillaahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi. Baga guyyaa raammis nagayaan geessanii jechaan dhufe kunoo intalli keessanii jaallanna simadhaa mee fuula ifaanii. Bahaadhiyaa kaabaa kibbaan tokko taatanii ergaa baankii raammis qabdu hubattanii, waamicha ulamaa baga uwwaattanii, dirree jaalalaatti baga wal geessanii, ashaqaa gammada guyyaan kun keessanii. Tole, qophii koo eegaluuf jedhe bismillaahi, ati na gargaari rabbi yaa ilaahi, kaayyoo muslimtootaas mee galmaan naaf gahi, kaayyoo muslimtootaas mee galmaan naaf gahi. Arraas kunoo dhufee ganamaan ka'eeti irratti hirmaachuuf sagantaa har'aati. Dabbaal mootii gaaraa jala naanna'eeti ariitiidhaan dhufe gama Hararitti, fuula ifaan namuu koottaa gama kooti. Osoon hin dabarree gama qophii kootii, anis maqaan kiyya Mustawaliyyiti, intala dabbaali warra baddannooti, ganda sheeka keenya Jamaal Abdullaati. Ammaas na simadhaa takbiirtaan sirritti. Baga dhufne hunduu, baguma dhuftanii, isiniin jaalladhaa wallaahi dhugaanii, kaanis fageenya irraa kaan dhiyoo kaatanii waamicha islaamaa baga uwwaattanii, haa kafalu rabbiin koo jazaa keessanii, biyya jaalalaatti baga wal geessanii. Mata dureen tiyyatan guyyaa har'aati wirtuu lafee dugdaa diinagdee biyyatti, oduu gammachiisaan harkaasiif qabaati. Waa'ee baankii raamis, baankii islaamaati, tan bu'uurri taate ulamaa biyyaati, baankii ribaan qabneesiif ibsuu fedheeti. Mee na waliin turi hamma xumuraatti. Yaa ulamaa biyyaa, yaa gaachana diinii, yaa furtuu jireenyaa, baga jiraattanii baankii ribaan qabne nuuf hundeessitanii. Laa ta'akulu ribaa nun jee rabbiini, baga jiraattanii raamis utubdanii, baga jiraattanii raamis utubdanii. Gammannee gammadaamee hundi keessanii, kan taatan martinuu bar miseensa diinii, dukkanarraa dhuftan bariif abbaatanii, guddachuu fi ganaa dinagdeen keessanii barakaadha qabdi barraamis baankiini. Ulamaa'ii teenyaa takkaa lamaa miti warri nuuf hundeessan baankii akkanaati, rabbiin haa kafaluuf jazaa isaaniiti. Kan biraatis keenya raammis ammoo kooti, abbaa jabeeffata qabeenya ofiiti, kana naaf qabadhu atis mee qalbitti. Baankii raammis wajjin wal isin barsiisa. Baankii taate isin dhalarraa bilisa, baankii islaamaati, gurraana dhageessa, namuutu ol ka'a isii jajjabeessa. Liqii yoo gaafattees inni siif liqeessa. Dhalaan hin galchitu, waan si gammachiisa. Kanaan harkaa qabu oduu gammachiisa. Namuutuu filannoo keessan raammis nuuf taasisa. Qimamaan tolcheetii sitti himaa jira. Ifaan baankii raammis bakkayyuu ifeera. Abjuu kan koo kan ture inni yeroo dheeraa. Hedduudhaan gammadee jira guyyaa har'aa. Raammis baankiitti yaanuu siifin jira. Si maleen jiraadhu atiin af afuura. Ijoollee baddannootu akkas jechaa jira. Dheebuun bara dheeraa har'a nurraa baate. Alhamdulillaahi eega raammis dhufte. Duraan yaadaa turre sammuun nu dhiphatte. Qalbiin teenya har'a dhugumaan yaalamte. Ilaamee dhagayaa, har'a dhaamsaan qaba. Takkaniin dubbadhaa gurra naaf as qaba. Baankiin kun nu malee samee eenyu qaba? Dargaggoo, shamarran, yaa ijoollee shabaaba. Waan qabdan fidaatii keessa wali qaba. Baankii raammis tana mataasii ol qaba. Obboleettiin teessan kunoo akkas jetti. Alhamdulillahi Rabbul Aalamiina, nuku waa hin qabnu sumatti hirkannaa, mataasii ol qabii raamis baankii tanaa. Alhamdulillahi Rabbul Aalamiina, nuku waa hin qabnu sumatti hirkannaa, mataasii ol qabii raamis baankii tanaa. Gaafii takkaan qabaa, yaalii yoo dandeesse, baankii tana dhiiroo se eenyu hundeesse? Amma waa'ee raammis gurina dhageesse. Dhagayaa barkunoo kan isii hundeesse barreesseetiin jira. Atiis yoo dhageesse Sheek Jamaal Alii leenca haati deeyse isaatu bu'uuraas gad dhaabe jabeeyse. Alhamdulillaahi Rabbul Aalamiina nu quwwaa hin qabnu sumatti irkannaa mataa si ol qabii raammis baankii tanaa. Hunduu galatooma ulamaa'iin teenya ammas dabalatee abbootii qabeenya kan bira dhaabbattan marki baankii teenya haa kan bira dhaabbattan marti baankii teenya kan hafees kootta'i mee maammila keenya. Obboleeytiin te obbolee qabeenya isaaniitiin warra biyya jaaru ammallee Rabbiin koo isaan haa gargaaru kan akka yaadataas namni hin beeyne hin jiru yaaddoo ashaaraan kee yoomuu haa daraaru si eebbisuu malee biyyi sin abaaru si eebbisuu malee biyyi sin abaaru Alhamdulillaahi Rabbul Aalamiina nu quwwaa hin qabnu sumatti irkanna mataa si ol qabii raammis keenya kana. Keetis ati konkolaataa baankii Raammis koottu bilisaan siif laata Raammis waliin taanaan abbaa carraa taata hundummaan keessanuu gama Raammis koottaa hundummaan keessanuu gama Raammis koottaa. Raammisiin godhadhe an filannoo kooti kootu yaa baabaa koo atis maamaa kooti Raammis malee hin jirtu baankiin Islaamaati Raammis malee hin jirtu baankiin Islaamaati Alhamdulillaahi Rabbul Aalamiina nu quwwaa hin qabnu sumatti irkannaa mataa si ol qabii Raammis baankii tanaa. Obboleewwan kiyya joollee qaqqaxalee yaa joollee muslimaa warra carraan tolee keenya Raammisumaa arraa fi borullee mee na wajjiin ta'a Raammisiif sagalee mee na wajjiin ta'a Raammisiif sagalee. Kan kaabaa fi kibbaa hunduu tokko taane Raammis guddisuudhaaf duularra bobbaane imalarra jirra kunoo manaa baane du'aa'ii teessaniin akkanan daganne. Obboleettiin teessan kunoo akkas jetti isinis anuma Mustoo Aliiti Raammis malee hin jirtu baankiin Islaamaati Raammis malee hin jirtu baankiin Islaamaati Alhamdulillaahi Rabbul Aalamiina nu quwwaa hin qabnu sumatti irkanna mataa sii ol qabii Raammis baankii tana baankii Raammis mataa sii Rabbi ol haa qabu Wabillaahi toofiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.